Bakka shunkurtii dibadheetuun dhufee bu'a. Garuu obboleeyyan gaggaarii TikTok irraa naa kenne an boo'icha sanuu dhaabee jira. Garuu isin immoo xalaata kiyya, warri boo'i jettan xalaata kiyya, boo'icha si haa dhaggeessisu. Ani taaziyaan jirre dhagaye bo bismillaahi boo'icha koo raawwite. Dullomteerti kara fayyaa qabdi. Tap tap godhaa mee isin. Dulloomtee jirti dhaarame haadha Faaxee jala. Haadha Faaxee kottuun baana adda. Ol yaadi ati yoom guyyama takka na mooyachiiftaa jedhaa barna kun. Anee saba yaabboo Kaayiroo tanatti halkan hantuutaa fi raammoo waliin isin gadi yaatan anan qannaallee ni qaba. Haadha Faaxee maalitti isin taane Kaayiroon? Atillee gisee na bira dhuftu kana cakkantasaa zeddoosaa maali garuu maa cakkantan yeroo na bira dhuftan? An giiftaroonni Oromootu yeroo na bira dhuftu maa cakkantii jedhaa bara. Anatu Oromoo miti moo? Mee tap tap godhaa guys. Dhiiga kiyyatu Oromoo miti moo? Anatu Oromoo miti moo? Maalumaaf gisee na bira dhuftan kana cakkantan? Gara maal geessu silkii? I am so sorry. Cadhisuma wayyaa dhugaa rabbi. Maaluma bakka akkanatti cakkanan natti na dhiba bakka. Ramadaana keessaa isiin hima iyyiti isin tap tap godhaa dhiisaati. Mee tap tap godhaa guys. Takka irratti ka tap tap iyyuu jammarraan hin jammaru. Iyyuu dhaabnaan hin dhaabu. Oh, maa? Energy koo wayinaa guuttan seetan immoo. Isiin achi haa iyyitu warri isiin achi itti iyyitu asii tap tap naa godhaa. Iyyaansuma isiin achi iyyituun asii warri kiyya tap tap naa godhaa ijoolleen tiyya wallah naaf galatooma tap tapii kun 50,000 na geettan dhugaa rabbii haga seenee reefu miniitii 24 naaf jiraadhaa wallaahi jecha isiniif hin qabu wallah. Mee habaaboo qopheeffadhaa, habaaboo lama qopheeffadhaa guys. Allah, habaaboo afuri. Mee kanan laala, mee nama habaaboo afur naa kennu ofii laalee naa kennu. Habaaboo afur kennaa, warri akka duwwaa isaa kennaa turtan galatoomaa. Habaaboo sadi dabala. Sadi dabala hin qabdani kennaa. Eenyu inni top waan irra jiru bakka duwwaatti naa kennaan turre naan kennitu habaaboo. Sadii naa kennu. Habaaboo sadi dabala Namni guys. biraa habaaboo. Atimmaa naa kennite bareeddu galatoo. Beekaa kennuu dhimbee hin qabani. Habaaboo naa guutaan naan ta'e. Sharrummaa xaxummaadha malee. Sharrummaa amma kennu qoyyaa amma kennu ni erga dabare. Sabara. Dulloota kana lamaan jibba dhugaa rabbii hudduu harree seeni kottu bahi baya sinaa labu shakle bukkee. Dhageesseedha. Guxii walloo ofiin jedhan. Dulloota kana Guxii lamaan. walloota akka kan ka akka kan keetii kana gubbaa wasfaati. Inni naaf ta'e bakka nu geenye ga'uu dadhabde dulloota abbaa keetii abadu. Haadhaaf abbaa kiyyatu sitti mee umri kiyya moo maalli? Moo haadha kiyyatu dhaamsa sii dhaame moo abbaa kiyyatu gizee du'u gizee du'an dhaamsa jedhan kun sarbaa lamaanii walii qabanii sarbaa lamaan jidduu bahee hin dandeenye shugguxii walloo ofiin jedha wasfaati. Rabbi qaba. Shugguxii walloo akka kan keetii kana shuuxaam. Culullee intala Arsii welcome. Taariin kolfa. Wallaahi billahi. Dhugamaa bal. Lubbuu wayii aanaa dhufu. Jara garuu kun haa qopheeffame. Laalaa dhiisi. Kana booda. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Tap tap godhaan naan ta'e. Fungeetii yaa wayyee. Bata. Ara እናንተ nama 400n jirtanii tap tap godha. Yaa rabbii kiyya, ijoollee tiyya tana akka godha. Anuma yaa rabbii kiyya, warra na jibbu. Na jala taa'ee akka waan giiftii qarshii baasee naa kennu tap tapiin isaan jibbisiiftee baqa commentii bichaan na haleelu kan. Yaa rabbi, ati dandeetta gizee alliivii seenu hijaabatti godhe akka isaan an argan. Maali rabbii jedhaati. Takkitti mana mooyachiiftanii intala kana afaan isii achi mataa tatatata jedhu ofirraa qabee maal rakkoo qaba? Koronaa godha Oromoo. Kunoo nama akkanaa mee rabbi jedha, akka waan qixaatiin 200 taatee mee maal godhuu 200 naa kennee kasaara mucaan kun. Block godhee mana kanaa baasuu laata ol yaadii kan. Wallaa akka qixaatiin 200 taatee mee maal godhuu. Qixaatiin 200 miti bar bullookii maal taate. Wallaahi xaaruun kee noollee osoo xaartee 1000 hin geette. Naaf jiraadhu garuu. Haftaamii koo naaf jiraadhu. Waan qaban qaqqabanii wallaahi naa jiraadhu. Naa galatoom. Waan ofii maaliif waa'ee sarbaa wali qabuu dubbatta? Nan jaaladha iddoo sana. 10,000 1000. Qixaatiin 1000 tap tap godhaa jiran. Osoo isin tap tap godha ilaala, inni amma 300 kenne jechuudha. Osoo isin tap tap gootaniitiin namni kun hundi jechuudha. 900 geessaniiti mooyadha jechuudha. Ijoolleen mana kiyyaa waan fayyaa qabdu se'ee namni giiftii xiqqoo naa kenna baay'ina keessan kana laale. Isin harki keessan fayyaa hin qabu. Wayyee, eessa dhufuu wuddee? የት ልምጣ? በ Messenger ደውይልኝ። በ Messenger በዚህ እንዳትደውይ። Eessan dhufa? Waan ofii Saadii haati hoo yoom leenca naa kennita qoy. Warri fira Ameerikaa jaarsa fa'a Ameerikaa irraa qabdan maa naan jala jantan qoyaa deebar. Isin haa jala janu, ana ammoo giiftii naa kennu. Achiinoo gaa ka'ee hin deemna moo manni mana quttuu? Saaraatii kan jettu bada konka bakka qabatan hin qabne kottu bahi. Abbaa biyyaa. Si ballasi uffata naa kenne as keessa kee wadheen ta'a. Mee amma asirratti abaaboo naa guutaa lamaan baay'ata. Ababaa afur namni gara gara. Soonnoo ababaa sadii gaafate kaaleetii gurguree siif kennaa. Ababaa sadii miti, tokko yoo namni naa kenne shillimaata qaba. Ababaa sadi namni gara gara abaaboo naa guuta. Sadii naa kennaa jedhee isin kadhadhu. Of ilaalaa akkanii habaaboo sadii naa kenna. Abaaboo takka. Haara abaaboo Namni takka. lama dabala. Namni tokko dabala. Namni tokko kan biraa. Kan biraa namni tokko dabala. Isinii wayya garuu bantanus maali? Namni naa kennu jira moo dhiisa? Abaaboo nama abaaboo tokko kennu amma gizee dabarfatu kennu mana kiyya. Gizee speed challenge dhumateeyyii ufanii kennu. Abaaboo takka kennaa sinii wayyaa jirtanii. Hojiin kenna jechuudha. Hoolaa akka kan keetii kana mana kana dhabamsiisuudha. Walloo amma follow naa deebifta sa orbe hun bara kamaan follow si godhe. Wallaa hin qabani bar, hin qaban, hin kennani malee. Inni na dhibu giiftii bantaniittu namni speed challenge banu eenyunni. Sanaa bar rakkoon. Wallaggaa koota jettu badataa liqimsaan keessaa bahe akka nama midhaanii waliin agarree guddeella. Amma doubleiidha. Double kana irratti please doubleiidha amma. Isiniif hin deebisaa gisee taphatan. Doubleiidha. 500 asirratti kennaa. 500 asirratti kennaa. 500 asirratti kennaa. Double amma dhabdaniituma double kana irratti 500 nama naa kennu dhabee. Kottu bahi urjii Oromoota jettu shuxa si'iyoo tana ta'a. Gizee ruuza namaa geessitullee gizee gadi baateetiin suuqa dhaxxee ol deebitullee achi zayitii qayyarattu. Ani akkamitti dhaltuu waa'ee kana haasoftii jedhaa bara. Kennattuu faanti badde na yoo ce'i. Hasaame. Feete zayitii jijjiirtee jennaan sitti tolee jira. Si'i malata bakka geette zayitii jijjiirtu gizee bishaan dhatte gizee bishaan waa bakkuma si ergatan kamittuu zayitii jijjiirtu. Ay dabbiraal. Okay, ishi ol yaadi dhiisee jira ishi. Maduu. Baanuu gadi. Faayidaa deemnee dhufna. Haara qixaatiin 1000 1000 guutamee yeroo takka qaxxayaa baatu. Ofiirii ta'e. Qalamii kana naaf gadhiisisa. So what she have to say? Ingiliffi jala kana wayi nyaate rabbii kiyya. Mana kiyya manni Ingiliffatti barattan biloogiin jala kana isin baasa isin lachuuyyuu. Dhugaa rabbi. Nagaa Eenyuun kootiin jiraadha biloogiin jala kana isin baasee. Yoo namni leenca siif kennu yoo argite itti haa gurgurattu lubbuu koo. Itti haa gurguradhu lubbuu koo. Nama leenca naaf kennutti moo? Lala. Gurguratu lubbiyyeetii. Amshiir akka gurgurattu hin beekaa. Amshiir qaalii too. Mee namni dhibbi meeqaa kun tap tap gootanii maal isin hin qaba isin? Share godhuu silaa harki isin hin baranne. Walla share godhuu harki isin hin baranne. Na jala seennaan koomentii malee share godhuu harki isin hin baranne. Tap tap yoo gootan maal isin hin qaba? Osoo share na gootanii nama meeqan naa dhufa garuu share gochuu hin beektan. Kanaafuyyuu tap tap ima godhaatu akka tap tap yoo gootaniyyuu na gayaa. Walloo galatoom share naa godhuu keetiif naaf kabajja. Namni yoo ofii hin qabne share namaa godha kiyya garuu namni share namaa godhuu hin beeku. Saadiyaa galatoom, Magartuu Dastaa galatoom, Hanaan galatoom, Zakiriyaa galatoom, Aabbuu Jirjiir galatoom, Saadaa Calanqoo galatoom, Taahir Sabaa Tijjaari muti. Haadha Faatee ati dura koomentii hin dubbiftu amma garuu koomentii dubbiftee aartaa dhiisii. Diina koo diina koo. Koottuu seeni hadha maatii rabbi ni kakadheen kakadhadheellee yoo jedhe ima gumaa dheengaddaa san sirraa baafadha koottuu seeni. Dheengadda maatiin kun natti taphate seetanii jedhan. Lafa kanarra akkana na gangalche. Hankafatii mooyachuu dadhabe maatii mooyachuudhaan waamaa jira amma callisuma naaf wayya malee. Kafatii mooyachuu dadhabee rabbiin kiyya akkanumaan quwwaa ofiitiin afaan isiin irraa qabe haqara iyyaartu. Wallaa rabbiin kee dandeetti ofiitiin afaan isiin irraa qabe malee moo. Amma siif seenaa na eegee fi iltarii iyya biratti iyyadhu. Saadiyya galatoomi qaalii tiyya ulfaadhu. Galatoomi qaalii tiyya hanga yabas. Galatooma hundi keessan ayyoo. Maatii Walloo Saadiyaa hundi keessan iyyuu kabajamaa. Walloo koo galatoomi. Deemii seen fira iyyadha. Biratti ishee godha deemii seenaa ta'u lafarra na gangalchitaa hin beektaa deemii seenaa ta'u. حبيبتي እንዴት ነሽ? ሰላም ነሽ? በለጡ tutte garagaltee as garagalaa jirtu. Maaliidha isin mana taazi'aa jirtu? Isin mana taazi'aa jirti. Afaan qabadhu jettanii hiitee jennaan achuma afaan qabatte maal balleessite? Jara kanaa wajjin taattaa godhaa mana. Akkana zaqazzaqama warra as jala jirtan zaqa ana gassin deebise mataa keessan. Yaataniin dhuftanii jedha bara warri jala san jirtan. Mana arraba hin qabne kanatti taaftaaf gootanillee godhuu baattanillee ispichaalenjii guutanillee guutuu baattanillee mana arrabaaf xaaxaa hin qabne kana yoo dhuftan maal isinii qabaa jedha bara. Wallah. Malaattee fayyiteerti rabbi kanatti. Kuttuu qixaatii tokkoffaa uummata qazzaqamaa jetteen san dhiifama gaafatta. Qixaatii lammataa ammoo anfiran qabuu jettee milixa. Injal sadaffaa. Qixaatii sadaffaa ammoo jechuudha. Sadaffaa maal akka ta'u sadaffaa? Maal qaqqaba? An Oromoodhaa miti Filiippiiniidha. Kanaaf namni giiftii naaf hin kennuu jetta. Wallaahi an Oromoodhaa giiftiin jaraa gadalii hagaluu. Jedhi kaa. An wallaahi an Oromoodhaa an giiftiidhaanii Oromummaa kiyya Alaas madaaluu. bakka achi dhageeffadhu lafaa ka'iti qucci bidiggi 30 hojjedhu achi garagalii. Dhadhaa maal qabdii midhadhaa laalla jetti ijoolleen. Dhadhaa maal qabdi? Hayyesh. Eessaa fidde dhadhaa dhadhaan qabdu abboo? An ofiifus tiraappoon na ajjeesaa jira bannaati. Garuu haa ta'u. Dhadhaadha jedhan maqaan. Inni nyaataa kottu barreen ta'u. Achi garagali yalla. Wanti keessaa baase. Yalla hojjedhu. Ah, wayyoo, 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 wayyoo. Istiraappoon. Wallaahi istiraappoon na dhukkubaa jira. Ay, wayyoo, wayyoo, wayyoo. Sarakaadhu. Ah, wayyoo. Ah, wayyoo. Abaaboo kennaa mee abaaboo kennaa oduu dhiisaatii abaaboo kennaa guys. Dhuftanii ila argitee dabbaachi garagallaan nama meeqa ta'an. Jedhaa mee abaaboo afur kennaa. Abaaboo afur kennaa. Abaaboo afur kennaa. Argama keessa yoo abaaboo naa guuttan maal qabdu? Ani wayyoo. Tap tap godhaa tap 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 tap. Ilaali wallahi nama 300 galfadha. Maaloo sagalee dhiisii miira keessa jira. Ulan so ay wayyoo wayyoo. Saafii baalee saree bayyala kana. Siyaa fuudhu sheexanni. Guys tap tap godhaa. Gizee akkanaa share walii godhanii. Gizee akkanaa share walii gootan miti. Share walii gootan miti gizee akkanaa. Ara በእናታችሁ dhiisaa በእናታችሁ kanallee harkana fuudhaa share gizee wanni share wali gootani wallaahi laazim gizee akkanaa yoo na fuutan maal ta'a harkaa. Oromoo. Koomentii keessan tana kolfalchiise qoqqii xiqqeessii yaadinne. ሁለት ሰባት Maraatta malee wayii du'aa harkaa miyyaan dhiyaatu. አንድ ሁለት ሶስት አራት ወዮ ሲገሩ ነገር ሊሸመቱ ይችላል። Deem bakka zariin hin qabdu. Deem bakka ቻው። Maal haa godhu? Walla maal haa godhu na ittanitti. Itti. Miira keessa Maal kaasa wanni an kaasu maal inni inshaallah. Harma nu mul'isaa jirti silaa waan. Rakkata wallaahi. Ani maali ani dhiirri keenya kan onlaayinii irraan akkana isin godhu kun jedha gaafa faate keessa hin kee. Gadheensi waraabdiin aadinii ana yoo na waraabanoo kalli walli ana. Ana karaa onna garagalchanii gaggaragalchanii na waraabanii amma bakka na dagatanii yoo. Kara guyyaa irraa kaameraan akkuma na garagaletti. Guyyaa irraa akkuma na waraabanitti amma immoo na dagataniiran. Kaameraan nan argu amma. የጥላት ካሜራ አይገኝም። ለምን በቃ na dagataniiran. Sheekamaaliin du'e qabbarame kottu. Paantii sheeka maalii badhatee deemti? Maal taate? Maal rakkoon akkaawuntii isheeticha badhattee deemtu? Akka mana isaa jira, telefoon isaatti seene. Surprise qaba. Surprise yommuu daawwatu fedhe taa'e. Baasi nurraa. Jechuun mana sheeka maalii moo? Sinee naa daawwatu surprise. Uummata kana surprise addaatu jira. Anas isa bira dhufee fi isa na bira dhufee surprise gochuu barbaade. Jechuun wal bira jirtanii ammaaf? Ee. Surprise jira. Surprise isaan agarsiisuu barbaade. Nurraa baasiin baasu, dhugaa rabbi. Isinillee daawwatu qabdu. Maaliif baasa? Jaartii gatee maal godhani si bira? Surprise uummata kana surprise godhuu barbaade. Waa'ee jaartii bira hin geenye. Warra baasii baasii jedhu laal, nuyitu gadi rayaan akkas dubbi. Warra baasii jedhu hundaa nuyitu gadi. Miiqanyochi. Mee achi qabi. Suuraa keenya gadi nu galabbadhanii, suuraa keenya gadi nu galabbadhanii duutan nu jettanii haa? Gana gubattanii. Amo anillee keessa jiraa? Atillee jirta, anillee jira, sheekamaali. Abdii. Hamzaan hoo jiraa? Amma aaratu na aaratu sa'a 24 keessatti keetti na murachiise, sheekamali bira na geesse. Kanaan surprise qopheessinee turre, amala keessa jira. Gara manaa seenuuf surprise sana agarsiisuu barbaade, sheekamali illee manatti na eegaa jira. Totally kun surprise sana jumaan daawwannaa jechuudha, lafaa xiyya. Uummata jirrisaa kan surprise. Qaraayyuu maarree sheeka roobee dhiiftee bar sheeka maalii waliin haasofti qaraayyuu bar. Durallee bar sheekamali bira kana fide, sheeka roobi bira kana fide sheekamalidha. Waa sheekamali duraan beeka mala. Sheekamali maruu way haadha fadheetiin sheekamali wanta keessa nama gattire keessa jiru ba. Uma hunda keessa akka bishaanii dhaqee xillit xillit jaa. Sheekamaliin gana bargana la isaa kanarraa nu balleessa. Hamzaallee moo? Akkana dhageenya. Ani ana na gara galcha, Hamza mana jalaa gara galchina. Ani gisee suuraa Hamzaa gaggara gale argu ibidda wayititu qaama kana hunda keessan na boba'a. Kinoo suuraan Hamzaallee gadi galabbadhamee jira. Argee jira ganam. Hamza bichaa gadi gara hin galchinaa malee an akka feetanii na galabbata. Akka feetanitti, akka feetanitti, akka feetanitti bakka saddeetin nama muraa oda. Lafa. Hamzaa bichaa na jalaan tuqinaa baqa. Ana Hamzaa na harkaa. Haadha faadha sheekamali arguu barbaadda amma. Mee touch off kaameraa. Daqiiqaa 10.